Maal godha jirta? Mee wifi itti naa naqe waan itti fayyadamtan sanniin fayyadamaa feesbuukaas naa bane kaame. Wifi moo? Wifi bara wifi mana kanaa bara. Amma duratti isinneen nyaata. Itti naaf hin naqne meera arru. Maal si naqe? Galatoom. Galatoom. Abo. Roras. Maal? Maal godhu jettan? Maal godhu jettan? Wifi itti naa naqe naan jette wifi maal naqe? Jechuun gaa TV kayyatime kayyi dalagadhu. Si. Dhage. Abo Roras. Maal? Miciyyoon tun ummaa teenyaaf haa dalaytu. Si galee miciyyoon hojjechuuf dhufte bara. Ati miciyyoo yaamteetuma feesbuukumaa fi kana kanaa sii bana maaltu siin gee feesbuuk asii? Isin dalagaaf dhufte moo feesbuuk? Wifi maal naqeef maal maaliin godhan? Dhiisi dhiisi Roras sin beekaa mi'aan dalagaa teetis beekaa narra xiqqaa bara nama lafeetiin beekaa ijoollummaa irra taa'e. Ammaan gattaa yoo dhufe. Taa'ii waan akkanaa kana dhiisii. Ani kasirra guddaatu ija ati qabdu kana hin qabu laata akkanatti itti bira taa'ee waan banneef anu. Anamma maaliin godhe intarneeta naa naqe naan jette intarneet maal naqeef? Lakki hin dalaydu waan akkanaa dhiisii tun micoo tana ummaadhaaf akka hojjettu godhi dalayduudha dalagaa isii ummaa teenyarraa maallaqa eeggattee maallaqa fudhatti mire. Egaa maallaqa malee dalaydi. Ati waa ummaa fi yaadne akkanuma na dararta malee waan ummaa yaadde hin fakkaatu. Akkamitti hin yaadin? Ati akkamii beekta nama kanuma dura du'e awwaalanii bar silaa ani bar fadhuu taate niin fadhaa bar. Isi. Ati ijoolleedha barachuu jirtaati feesbuukaan wal jala sesseentanii tana waan akkana kana irraa dhaabi gaa. Ummaa ummaan jeeni amma hin fakkaanne fakkeeffadhuuti. Micoon jaalattara sirratti argeetu jira. Ayyoon jaaladhee osii na dhorkuu danda'a dirqama. Hayyi na dhorkitaa. Maaliif isin dhorkam nin jaaladha hin dubbisin numa jee malee maalin godha. Lakki yaa roos keenya dhaggeeffadhu fuula kan inni ifati isi. Obboleessa kee kasirra guddaa jira bira. Fuula akkamittiin kanna? Fuula kan inni ta'eef bira teessee kan. Amma tokkicha kanaan qaba akkamitti akkamitti fuula akkamin namaa kana? Fuuluma kee tokkicha kana fuutee isii keessa kaa'u jirta qalbii keessa amma feesbuuk hanga bartee kanaaf si jaalachuu dandeessi isii. Dhalaadha bar qalbiin dhalaa kun bar daftee si jaalatti na dhiyaatee jettee. Haa ta'a egaa hiree tiyyaa sin balleessin obboleessa kee dhiyaanu kana. Yoo miciyyoon tun gaarii taate an fuudhus boru isinumaaf waa daddaleetii bar ummaaf waa daleetii obboleessu. Dhala meeqa mee mana kana dalagdummaaf dhuma dhufti sammuu kiyyaa fi keetitti addaa mana kanarraa ba'a. Isumaan jaaladha jetti maal haa. Ati yoo naa yaadi gaafsirraa hin deema. Hangaan kaan baasa si geessu ani bar hin fuudhu bar ati gisee kaan baasa dhaqxee amas sadi an fuudheen na dhufte ilmoo amata lamaatti. Awoo rabbi si haa hiruuti. Ani ammoo wanta kana keessa nan naqatin laa. Maaliin si naqamu? Nan naqatin. Aboo namni gabbayi ala ala guutuudhaan dhalaa yoo barbaadde ala jiraniiti as keessa mana keessatti an takkittuma mana dalaydummaan dhuftuun eeggachuu jira obboleessoo takkittuma tana afaan nan qabini obboleessoo rabbi si haa baasu mee xiqqaadha ganaa ijoolleedha baradhu ati kanaan gan kaan baasa firraa ergu ama sadeen inni kaan baasa taa'u booda kan inni ani fuudhee itti nan dhufuu ta'a malee akkanatti dalaydummaa waa fuudhuu hin danda'u. Samira. Oo. Koo asii kinna kadhaaqu. Kophaa kee hin dalaytu bara mana kana yoo ta'e hojiiwwan jireenya eegallaa. Aya Galatoom. akkas siin jee. Akkami dalagaa siif taate? Dalagaan ee bareedduudha uumaan jiru. Yookaanis bara guyyaa dura ati dhuftu sun. Guyyaa dura ati dhuftu irraa hin gammadee akkam. Maaltu si gammachiise? Akkamitti maaltu si gammachiise har'a har'a qubadhee jedhee ijaa gammachuu qaba akkam jettaati. Qubadheen jee bakka har'a kana booda ani sirra naa guutamtii huba. Kun dalagaa fi hin dhufee wayiin tanaaf dhufee yaaba. Yaa obboleettii tiyya na dhage dhage mana keenya kana dalayduu fakkeessanneetuma fidanna malee hireedha barbaadachuu jirra ummaan tiyya hiree nu barbaadu jirti. Alabee hin barbaadadhu ani isaa tanaan umrii tanaan alabee dhiira dhalaa eega. Saniifuu kaa anaan si jaalata. Sitti himadhe maali tamman dura hin heerumne? Heerumeetiin jira ilmoo takka hin qabu. Oo ilmoo takka qabdi. Maal irratti addaa baatee jaarsaan? Xiqqishoo walta'iinsa dhabuurraa hin addaa. Dhala moo dhiira? Intalaan qaba. Moo intala taanaan dhiisi waliif waliif galla uma rakkoon hin jirtu. Intalti teetis intala matii jetaa akka jechi. Ani ilmoo hin fuuneefis ilmoo sin qabu mire. Lakki an dalagaaf hin dhufe. Wanni inni biyya teenya irraa bahee biyya irraa bahee as dhufeef ilmoo tiyya san dalagee warra keenya irratti mashruufachuuf hin dhufe waan akkanaa itti yaada malee ammaaf. Bareedaadha yoo ittuma yaadde bilbila kanaa kan dhiyaa. Bilbila kiyya lakkisiif hin qabu. Bilbiluma kanaa kan maaliif? Lakki lakki gaafumaan itti yaadeen si qaba. Dhaabu lakki kan hin bareedu maaliif laal? Ammaaf itti yaadnee siin jeeba. Na dhagee gaanis wayii siima. Mana keenya kana abbaan keenya hin jiru ni anaa fi rooraas jira ummaa teenyaaf. Si galee ati ummumati jedhu tana tajaajili. Ummaa teenyaa wajjin waliin dhabin xiqqashoo ummaa tiyyaas yoo buna haraara qabdii yeroo tokko tokko haa isiin dubbattus irra hin ilaalin. Sani achi laafee mucaan xiqqaan barataadha. Gara obboleessa kiyya kunis kaan baasa deemaa beekte isaas barnoota isaatirraa nurraa hin mufachiisini isaas fuula kanneen ifaa. An dalagaaf hin dhufe an ilmootiyyaan guddifachuu dhufe dasanii maatilleen humaa yaadiin ummaan teetis ummumatiyya abshiir. Dhumaa rakkoon qabdu lakkoofsa abbaa keetii ni qabda. Lakkoofsa abbaa kiyyaatti ni qabaa. Naaf kan ta'a lakkoofsa abbaa keetii. Isumaan itti yaadee si kanna ammaaf mee na dhiisi kaaniin dalagadha. Haa dalagadhu dhumaa. Naaf taate jirta mooraa garuu okee mana kana nyaata dhalaan akka dalayduutti fi isaabii akka qaama tokkotti fi isaabii haalutti. Itti warra tokko. Saniifuu kaawwan isin yoon qabu itti dalagaa teetis dalagadhu ummaa tiyyaa sanaa dalagaa. Ayyee. Rabbuma kiyyaa na fedhe. Ilmoo namaatii wajjin gubatu. Taltini mana kana kaayyadha takka waan kana dalaydii waan san dalaydii meeshaan ala kana hiriira baatee hiriiratti teessi. Meeshaa makattaatii fi sitaaraa irraa baastee dhiqi jeetiin biraa deemi. Hai hai. Intal giisti. Akkatti qof jettee naa teessaasa. Intal maaliif isa kaayyadhe mana kana? Kan dalaguufi. Duuba maaliif teessee silkii laayita? Ammumaan ol seenee bara. Amma ol seenee. Arraa fi arran mana kanarraa bahe ani amma amma bahe. Huccuun turiidhaa fi isheen makattaa kan irraa jijjiirte miidhii kisiin jeen deemnee fi sitaaraa. Wanni kana hulaa tana dura dhiise takka illee ala kana ni kaafamte. Hin kaafamne ammumaan ol seenee bara. Maal dalagu jirte amma ol seente? Intal bayi mee kana dalagaa. Bayi baxiraan haadha gubdi. Bayi. Ish. An ajaa'ibumaa ho'i bara. An dhaluma kanaatu takkaa rabbi nan qunnamsiifne. Namni tokko namni wanni nama kaayyatuuf akka waan barbaadu waan ani haajame naa gootuuf sila. Wanni inni isii kaayyadheef. Dallaaltittiin 200 narraa fudhatte. Miciyyoon tun warra magaalaatii miciyyoo waa takkaan si aarsituu miti dalagaa siif dalaydinaan jette. Isiin hoggaan mana kanarraa gabbee meeshaan xurii ala teessee naayiti. Huccuu xurii keesha makaddaatii fi sitaaraa irraa baafamte miici ji'a obboon hin biraa deeme achi teessee naayiti. An akkamittiin jiraadha akka kana akkanarra ilmaanuma kiyyaa wajjin ni dalagan ijoolleen tiyya ofii dhalaa naa caalti dhiirti tiyyaa. Rooraas! Oo! Kottu! Maal jechuun maaluma akkana alaanaan ta'u? Abbaa miciyyoon tun na gubdee. Hangaafni isin qofti naa dalaytan takka akkatti gubadhee hin beeku. Mana kanarraa gabbee hogguun ol garagalee waan na gammachiistu ol hin deebi. Waanuma akkanuma teessee silkii laayite. Ani maallaqa kafalee maallaqa hiyyaan dhukkuba bitatu hin danda'u. Hin danda'u anarraa deemtu. Maaliif deemtu mi bara mucoon nama gaarii bara adana. Nama gaariidha. Intala teesseetuma akkanumatti silkuma laayi. Silkii laaquudha nama gaarii. Intarneetni mana jira. Isiin enuma ammuma milkooyteewu. Intalti manaatu Erga ilmoo manaatu. bilbiluma laafuu taate rakkoon isii bilbila waayifii irraa cufna malee maaliif deemtu jala? Waayifii cufa ijoolleen hogguunii fi na barbaadde kamiin harkatti hogguunii waayifii cufa. Yoo. Ijoolleen ala jirtu sun naan bilbilti. Hogguu waayifii ummaa sa'aa si barbaannetti harkatu qabna naan jaan. Hogguu waayifii cufe. Dhiisi dhiisi numa jettanii dhiisi dhiisi. Dhalaa taanii ta'a isinumaan narra baasaa'u. Siif obboleessa keetillee na gubdanii jirtanii. Dhiisi dhiisi hogguun ani gabbee ummaa teenya na aarsin ummaa teenya dhukkuba dhiiga danfaa ittiin fidin sukara nurraa ittiin fidin jettanii silaa hamma silaa dhalaa narraa looltaniin inuma isintu matarra na baaseewu isintu waliin taa'ee silkii laaqa. Inni obboleessa keetis dhiisi manaan jedha dhiisi dhiisi. Lakki bara ummii isiin nama gaarii bara hedduu nama gaariidha. Gaaromminni isii maali nyaayyoo? Gaarii ati amala numa tolfatti. Suutuma tolfatte amala ummaa ittiin jarjariin dhiisi. Siif taate ayyoo. Lakki ummaa akkamitti akkamiin naa taate miti. Dalagu jirtiimi bakka isiin balleessitetti loliinituma akkuma haadhaatti akkasitti haa dalagu. Aya ani amma booda dadhabeetiin jira yoo isinii dhageessaati isin gorsaa yoo haa dhufu obboleessa keetis akka ati jettu kan inninis yoo kanuma jiru ta'e ni ilaala. Yoo gorsa fudhattaate isin gorsaan tiyyaa dadhabee irraa kutadheetii bara akkuma ilmooti ijuma ilmooti yaatin ilaala ija biraatiin isii ilaalu isiitu ija haadhaatiin na laaluu didee malee ilmoon namaa ilmoo namaa taati. Egaa mee waan xiqqoo fi guddoo hundaan loltee gaazexaa hin qabsiisineeti. Antanumaaf ni hamte waan biraatiif ni hamte jeeti fiigaa dhufeeti. Rabbi haa qajeelchu. Atis ittiin jarjarin anis gadiin baati. Qaceeltu qaceelte qaceeluu baannaan maaltu naan gube ilmoo namaa taqalanii ofirraa fageessan. Ilmoo namaatiin maaltu naan zan. Toltus garbu jidduus darbu. Ooyyoo. Maal maal godhu jirtu? Yaa dhufee qoshaashaan firaa qarabu jira. Ayyaa dalayduun sii fidee maal taateeti? Dalayduun wanni isiin gootuun garaa nan galtu yaa ilma kiyya. Biciyyoon silkuma laayixii waa takka waan nan jiru nan dhageessu ilmaatu garaa isii keessatti walleetun dullattiin maa nu hiraarsiti jettiinsa. Isumaattu iyya oolu dadhabeetin ofirraa ani ni beektaa mi'a mala kiyya hubaa hojjetaa hin danda'u. Sirrii naatti teessu. Kunoo hanga ammaan tanaa bunni naaf hin dhaabamne. Dhiisi ati amma kun aanan sii fide. Aanan keessa sii fide hoo. Ati aanan kee ibaaduma kee Yaa ilma kiyya umrii naa jabeessi dheeraa. malee. Ati bar. Bar miciyoo tanaa Ee, oolumaa bar. yoo hadalaytu taate haa dalaytu yoo kan dalayne taate immoo ittiin sirraa hima. Rooras! Rooras! Kottu seen. Ay maali? Ati miciyyoon tun dalaguuf dhuftee mee? Eqa dalaguuf eega dhufte dalaguma sii yoo dalayte maal qabame? Maal jechuun? Eqa miciyyoon haa dalaytu ati intarneeta barsiiftee waayifii layxee fi koodii layxee fi miciyyoon ustee kana gooti. Ummaa teenya tana maali? Dalaguuf finne moo maali nuti? Isii amrii hannaaf Ay waayifii yeroo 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 qabdutti yoo itti fayyadamte maal qaba? Qabaachuu mi bar ummaa teenya tajaajiluuf finne maallaqa isaaf naaf himi. Maa isiis kaf gootame? Amma isii akkanatti kunoo lafa tana xaxxaruu jirtu maali isii cinaa? Bikka kana bar waa takka nu dalaguutti hin jirtu bar. Ati ummaa teetiif hin yaaddu? Miciyoo tana cinaa dhaabbattee cinaa teessee waa hunda akkanatti kunoo kanaas akkana dabarsiifta. Yeroo meeqaan si harke mana keessatti isii hojjetaa efe. Akka kun gaarii miti isiin dalayduudha haa dalagattu dalagaa isii haa dalagattu. Ati barnoota kan qorattu. Ani maali waayifiin itti guutee malee waan bira tatta. Ee waan biraa dagarsiifta achi gubbaa miciyoo ni jaalattaa moo maali? Ee kan ni jaalattaa? Ammaaliin godhe isaa akkasuma waan amantaa irra kaa'u jirta. Laal waan hin taane narra kaa'ee jaalalaa. Akkasii miti amma isin lameenis waliin lolinaadha. Miciyyoon yoo dalagattees haa dalagattu qaceeltee. Atis dhiisi jetta atis dhiisi jetta. Bara amma isinuma lameen kanaa wal isin lolchiisuuf deemti dubbiin tun kun akkatti ilaalee isin argu. Ee lafa anamma isii tana miciyoo fi yaadu umma yoo haqa feete siif hin yaada maaliif yoo jettu ummaa teenya ati nu dhadhalte nu guddifte hangana achi mucaan kun haa baratu jee anis kun wayin dhaabbadha ol ce'ee gad fiigee sumatti hin dalagu umma. Ee ni lalita dhugaa. Duba tana dalayduu tana eega qabannee nuuf dhufte dalayduu waan ati feetu sii godhu qabdi gaa. Huccuu tee miicuu qabdi mooraa godhu qabdi nyaata godhu qabdi yeroo hunda yeroo isiin teessu tana ati bara har'a agartee mijateetiin. Arkee. Anis bara ammaan duraan arkee bara isaa achi keessa mana keessa hojii taa'eetuma intarneeta kana laala. Dantaa Atuu bira teessa. Anaa bira taa'u sirra guddaa baran. Aboo aboo sirra guddaa baran akkana naa hojii jechuun dandeessu si galee. Ani hojii taa'u qiyyaa siin hin geenye laal. Miciyoo naa hojjettuudha jaame bara. Oo dantaa waan yoo feetanis ari'a yoo feetanis dhiisa rakkaan. Ati wanni akkanas godhu maali? Hayi gartee laal ani hojii teessu ati hojii teessu yoo hojii taa'e ani irra guddaa obboleessa isaati bikka kana fuudheetiin jira ammaa. Wayi fuudheen. Ani fuune ammas isii fuudhuun fadhu baran. Atummaa nu kajeella qabda miciyyoo. Ee fuudhuun fadhu hin fuudhu ammaa. Laakiin ilma namaati irra guddaa silaa intala tana hojjaa sanaa hojjaa soo malee isaa miti. Yaqa. Ee dhugaa. Ani immoo siifii yaada deemee dalagee hojii deemee giseen dhufu isaan asuma ta'aniituma feesbuukaa fi kana iimoodha kana laakuun yookaan mooraa kana keessa maa jira ture. Kana lama maan baane isiinis badii qabdi bara. Yeroo isa garte isa bira. Yeroo ana agarte ana bira. Amma waan kana kanan beeku kaa micoon yoo amma muda sirriitti dalayde haa dalaydu. Fokusi garte si fakkaatti. Ani immoo bara yeroon dubbisu bar bira dhaqee ummaa tiyya jabeessi. Ummaa tiyya tana kana godhiif. Ummaa tiyya na arsin. Maaliif amala isii yoo tolfattee tolfattee jiraatte. Ani isiniif fadha maqaan siimaami. Yoo miciyyoo irraa gammadde ati ani miciyoo tanaan hin fuudha. Yoo laakiin ati akkana kabsi gootee lubbuu si fiddu taate ani fadhu. Inni isin fadhu maaliif hin feene miciyoon tun nuufis dantaa qabdu obboleessa guddaaf dantaa tola olleetu naaf gaarii hin taane isaaf gaarii ta'a. Hin taatu jechuudha. Saniifuu kaa miciyoo tana kaa. Ayyoo an tana miciyyoo tun natti hin taatu tanan fuutu. Tuni bara manoonni na dhabdee gaafa atiif haadha manaa sii taate. Inuma anuma dalayduu godhatti. Tun hin taatu. Akkami ija hamtuun si laalti? Ija hamtuun na laalti. Nama moosaree hunaan hin jettu. Wallahi. Waa takka hin dalagdu bishaan jige waliin qabdu. Isii biraa ka'eetiin firija qulqulleessee isii biraa ka'ee darsa kararraa guuree waa hunda kararraa guure. Ummaa naatu godha mee ani mana kana dalaguuf hin dhufee koo gattaa inaan hin jettu. Usteetuma teesseetuma silkii laayixee silkii laayixee gaafa ati fuute ilma kiyya gaafa dhuftee naa ol dabarte. Tun aluma ganna ariiti hin taatu hin taatu hin taatu. Tana fuudhu natti. Dhiisummaa yaati ati hin aariniiti. Isiin amma laal isiin nurraa fuula harkatte haqa. Nus si belleesse malee isiin badii qabdu nuti ha badii qabu. Kuni xiqqaan obboleessi kiyya rooraas bikkumaan an ajjadhu hojjechuu huccumaan ofirraa baasee san uffatee deemuu waanuma kiyya waan hin anfadhu qofa maa fadhannee ajaa'iba bara. Humaan qabu. Ani eeguu dhiisiisa. Akka dhufu si fuussa. Isiin eeguu dhiisi sanuma rabbiin haa hireen godhadha laakiin tana rabbiin dalajjuu fakkeesseetu mooraa fide yoo amala qabaatte si wajjin takka taate anni fuudha jeetii kee. Ilma kiyya garagalta akka amma jettu kanan taatu. Yaa kan ilaalla kaamee itti mee isuma tana dura mee haala isiitu haa baradhu kara isiin feetu maali ummati yaaf maan ajajamee. Ammaa onu dhagahin haasaa nuti haasofnu kana yoo dhageesse yoo dhageesse baallii magarsiti. Saniifuu kaa obboleessa kiyyaa hoo kaan mee obboleessuma kiyya kanaa hoo bara dubbisuun qaba bara dura waliifuu galuu qabna inni. Jee walii gala. Akkasii ummati kanaas kaayadhu. Min deebi'a. Intal Samiira. Intal Samiira. Samiira. Kottu fuudhi aannan kana kararraa kaayi. Haaya haaya. Buna naa danfistee? Danfisutti hin jiru. Yoo haala kee tolfatte intala tiyya taate. Wanni takka akka kararra teessu hin barbaadu. Huccuun xuriitis makaddaan kiishni hogguu irraa baafame sitaaraan irraa baafamte hogguus dhiqamtee dadachaafamtee kabata seenuudhaan fedha. Awwaa xurii ta kararra teessus hin fedhu meeshaa xuriitis ta kararra teessu hin fedhu. Yoo haala kee tolchitee gartee akkan ani siin jiru tola jette mucaan kiyya kun si jaalate fakkaata intala tiyya taate jechuudha. Haaya haaya. Waan jettee hunda ni godha. Garuu amma kami kana jaalatu? Guddaa si jaalata. Guddaa? Waa guddaa miti haa. Xiqqumaan quba qabaan. Xiqqaan si jaalata. Guddaa sitti addeeffanne. Lakki ta guddaa tana waa quban qabu. Maaluma jetta? Xiqqaan sin jaaladha jee sitti himate? Kanaaf akkatti sirra lolaa? Illaan walumaan ijoollee waliin fixuuf deemtare guddaanis si fedha. Waa guddaa quban qabu. Xiqqa jaalatta? Hanga osoo gurbaan guddaan hin fuune xiqqaa waan fuusisu. Dalaguma tamtee gaggodhadhu dalagadhu. Haaya. Dalagaa ta'e yoo jettee dalagatte numa dalagatta. Ammoo ijoolleen irraa waliin hin fixin. Tanaan sitti dhaammadha. Haaya. Haala kee tolfadhu hojii ta'e carraa qabda. Ayyee. Way ajaa'iba immoo an xiqqaan jaaladha. Ummaan isaanii isaan guddaan dhufeeti. An guddaa irraa hin quba qaba. Wayyoomii wajji olloomchiisee yoo dhiiroo sababa kiyya wajji olloom jiran. Wayii ajaa'iba immoo sayoon yaadee yaadee qalbii guddaa sayoon falaayee jiru. Haa xiqqumaan fadhaan qalbiin kiyya xiqqumarra na jirti xiqquma sana irra na jira. Wayii mucumaa kiyya kana silaa isaa dura naa fuudhuu qaba. Ta inni ija itti dhaabee inni kajeele qalbiin isii haruma biraa jirti. Kun waan xiqqaan jaaladha naan jetti. Yaa Rabbii kiyya. Isa soggoon akkana keessa gallaalu miciyyoon hin fuudhanii jaaladha jee natti addeeffate. Miciyyoon tunis mucaa xiqqaan jaaladha ani lakkee xiqqaa siin jaaladha naan jee jetti. Ijoollee tiyyaa narraa arra dalayduu jedhanii tanuma akkamiin rabbi natti fide. Ijoollee tiyya narraa tuyxe qalbii narraa tuyxe intalti tuni. Yaa Rabbi intala khayrii naa godhi. Oyi. Ooma. Maal maal akkana yaadu jirtu? Waan na yaachisee yaa ilma kiyya. Maal wanni si yaachise? Dubatee tanaan na dhibeewu. Intalti wanni ati isaa balleessa jettu ijoolleen ija wal kaayatanii jiran. Ooma agarte. Bari isaan lameen wal biratti argee wal madditti. Maal si jedhama? Akkana intala tiyya taataa yoo qaceeltee intala tiyya taataa yoo rabbi jee qaceelii. Si fuusettee baay'ee si kana jettee. Si jaalataa. Ayyee itti naa hin ta'u achuma. Ittiin himaa kam inni gurbaan naan jettee nan gaafattu. Ayyee Khadiir hin jettuni. Hogguun ani Khadiiri guddaa kiyyaa si jaalataan jeen. Jennaan ummaa an xiqqaadhaan na gaafate kanaan hin jettu. Xiqqaatu siin jaaladha naan. Ummaa bakka dhiisi dhiisi bakka dhiisi hin fadhu. Hin fadhu bakka dhiisi. An obboleessuma kiyyaa histii nattaa malee silaa inni jiraachuu baate har'a mijoon turumaa takka. Ani ittiin dhiisu fuudhuus. Abadan. Ani bara amma. Isumaan dhoorka. Ani amma isa dura Akka sirraa dhaabbatu. Yoo dhugaan jaalate inni isa hojjaa jiraatu. Allaahin ammoo dhugumaan hin jaaladhe. Amma micoon tun idda dalee durra yoo nuti hojjetu qaama tokko taatee anis isii fuudhee dhumaatii miti. Isaan sirraa qaba. Obboleessa kiyyaatiitu dabballeessa dhiisa. Isaan sirraa qaba. Ani hangaan isa jaaladhu ni beeka. Hundaan isaa godha qaltee laakiin inni deebi'eeti jaalalatti jallee iddanaan kanneen hangumaan an wajjin haasa'anii fi rabbi sodaa fi bika kana shari'aan malee wajjin haasa'u jeetumaan itti miciyyoon himatini malee gubbaarraa akkaan jaaladhu isiinis ni beekti turte. Humaa ammallee obboleessa kan kee si jaalata. Yoon obboleessa kan kee miciyyoo tana jaalata jeen silattuu tanuma obboleessi namaa jaalatu tanuma haati namaa jaalattuutu ta'a beekta. Obboleessa keetii jaalata obboleessa kee guddaa osoo jiru irraa dhaabbadhu yoon jeen inni ni dhaabbata. Miciyyoo yoo si jaalatte. Humaa miciyyummaan tunu gaddaafaan deemtii gaddaafaa. Tana jee bana. Ani isii akkanatti hin seene bara amma ani gisee na garte laal fuula bareedaa naan laaltu kana maaliif naan laalte anaas laalaati isaas laalte daanu mucaan kun barataadha barnoota isaatis hin fixatu amma isiinis wajjin fufani bara wajjin fufani obboleessa kiyyaas isiin fuudhu ni beeka laakiin ana ammoo silaan xiqquma gartee hangaan jiru kana atillee intala tiyya taatee intala tee taatee gaa'anillee isii fuudhee jiraadhee jeeti yaade garuu anaatitu balleesse maaliif silaan dafee itti himee akka nama jarjaree isiis bira taa'ee yaada kiyya hundatti himee jee obboleessa kiyya kanaa hojii akka namaan gootu turte. Obboleessa kiyya hoo akka ni beekaa inni amma akka isiin jaalatu himtee fe'ati. Isaaf hin himne. Himneef kana. Bakka isa isa yaa miti mee nu gaafadhu akkamii kaa inni isa akkuma isii yoo kaji'u ta'e uma rakkoon hin jirtu. Silattuu ani bika kana kaa mana keenya manni kun mana keenya kanas taa'ee hedduu miciyoo tana osoo hin jaaladhu jechuudha. Na keessa turtee jirti jaalaltisi. Manuma kana keessa wajjin bilaash osoo isa jaalattuu ani silattuu irraan deemu yoo kaa obboleessa kiyyaas naaf yaadu ta'e mee kaa isa yaamnee yoo gaafannee. Taate. Taate. Kaa rooraa yaamne. Aboo rooraas. Rooraas. Har'a maali yaamichi heddummaa ta'e? Bararra dubbii jabaate. Intalti miciyyoon nu bira dalaytu tuni. Ani gurbaa kiyya yoo qaceeltee ati qaceeltee na aarsuu dhiiftee na gammachiifte. Dardara kiyyaafin gurbaa kiyyaafin si kennaan jeen. Ati eenyu kennuu feete? Obboleessi kee guddaan ni jiraami. Isuma guunan akkamitti kabiif na kennuu feetan an jette. Mucaa guddaa kanas jaalataan jaani. Lokki ani xiqqaan na xiqqaadhaan jaaladhaa. Sitti mate ati inni os jaalataa jennaan na jaalataa. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. Waan hin jaaladhu hunda hin jaaladhaan. Anaan akkana naan jee isaaniin akkana naan jaa. Aboo qoyina harkaa kana farada. Aboo ah. Ani hin jaaladhu ani intarneetumatti nan dhaqee fi asii bakka akka obbolummaatti jaalala obbolummaa kan nan eebama qalbiin isii darreedha. Hoyo. Dhugaa keetii hin jaalattu? Dhugaa kiyyaan maalitti godha? Maal jaasa? Ani hin jaaladhu. Isiin hoo maaliif akkana jettee hoo? Waan takka jechuudha haasawaa biraa walitti hin qabdanii. Waan takka walitti hin qabu. Ani obboleessa keeti yoon fuudhe amman tana isii irraa ati mee akkam jettamee isii tana yoon fuudhe fuudhi jettamoo misa siif taati moo siin taatu naan jettameeti. Fuudhi gaa ati ati sirratti wayii fuute hanga amma. Hin fuune faaya kaasanii fi bara. Ati fuudhi ati yeroo ani waan akkanaa keessa nan naqatina. Jechuun iji miciyoo qalbumaan si jaalate malee ati waa. Ani irraa quban qabu. Qoy nagartaa. Nagartaa qoyyaa bade farada. Farada kuduraa. Yoo akkana ta'e ganaallee fuulan kan nu kan. Fuulan kanneen bakka. Dumaashitti akka dumaashitti ilaali yookaan ammoo yoo nu lameenuu hadiddu ta'es kan waliin galle miciyoo nurraa deemti malee anaafati waliin dhabnu obboleessa kiyya siin guddisee ummaa ta'e. Isin obboleeyyan tana Sigare? sadii qabdan. Saniif miciyoo tana kaa amma egaa kana itti kaa ani itti dubbadhu moo naa wajjin itti dubbattaati. Hawaatummaan itti dubbadhuuti. Annaan hin ga'u ganaa ganaa ni waan dubbisu waan. Kan dubbisin. Maal qalbiin natti as deebifti. Manuma kanarraa hundeemu taa'u qoy. Ammaas obbo kudhan yaamaan olin. Hai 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 ajaa'ibumaa sanoo xiqqaa fi guddaa narra wal filani waan hin jaaladhe argachuu hin danda'u namni waan jaalate argachuu hin danda'u yoo ijaanuu na argan qoy qoy yaabu yoo ijaanuu na argan. Awa Kadir. Awa Gabbay. Maal egaa maal taate amma? Gabbay. Maali maaluma waan sa'aatii cinqii odeessitoo? Awa micoon kuttee jirti boo. Kuttee. Ee micoon shaantaa sii fudhattee laal. Hadda ba'a jettee jirti. Awa atumaatu ari'ee malee isin deemtee obboleessoo. Maaliif hin ari'a hayya ani maaliif hin ari'a? Awa histiin sama sawa histiin maal si goote obboleessoo histiin? Ati gaafa micoon tun dhufte irra akka inni qabdeetu manaan jirta maaliif si godhe? Maali eebar maali amma akkanuma deemte maallaqa ishee osoo furan? Maalitti hin beeka waan isin dhageesse hin beeka. Hoggaan gabba'u hunoo laal isin shaantaa sii fudhatte. Ee bakka isaaf si kan nu deemani ummaa xiyyaa fi isin wal taanii deemii deem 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 jetteni. Ati maal isa gooye maal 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 akka inni xamadde gooye? Ummaan si xamate ati na jala jira aboo hiree xiyya tana feetu obboleessoo. Hireen ati dalaytu mana keenya dalaytu tanarra barbaaddatu tamaaliin jaa. Ala dhaabbadheetiin eeggadha akka keetiin dardara ta'ee ala dhaabbadheetiin dhalaa karaarra fidadha. Tana mana keenya dhuftu tana ummaa xiyyaa kanaaf taate nu siif taati. Dirqi siif taati. Bareeda ollaa jiru hoggumeeruman beekan jaani. Aboo. Ollaa kana babbareettu meeqaa jira hin fuutu asuma. Annaan hin geenye. Ta amala qabdu ta dalagattee jiraattu ta ummaa xiyya ta qaddamtuu fadha. Si jedhame akkam? Dalaytuu jetta. Ani kana maali si godha amma? Amma ariitee ni miti deem gaba qajeelti jedhu. Maali si godha? Deema si. Maali si godha? Histi aboo. Aboo kunis fiigee kutee mee ajaa'iba. Hello Roras. Eessa deemte? Koo bilbila miciyoo naa kanni. Hin qabdu? Bilisi. Yoon dallaaltittii miciyoo fiddeerraa yoon deemee bikka dallaaltittii gaafadhe dallaaltittii sanaa hin dandeessii. Tana numaan hin dhiifne amma booda. Takkitti tana ni fuudha. Adawwiin firraa cabsa.